بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya، الحمد لله، dura irratti Rabbii Islaama nu godhee galanni isaaf haa ga'u. Kaammaas akkasumatti hiree daawaadhaan nu mijjeeysee akka walit dhufnee gorsa Rabbii dhaggeeffannu nuuf mijjeeysee galanni isaaf haa ga'u. الحمد لله. Mee muhaadara tiyyatti seenuudhaan dura, dhufichi kiyya kun kaarraa guyyaa lammaffaadhaati. Guyyaa duraa namni isin keessaa jiru baruudhaan barbaada. Nama guyyaa duraa jiru, mee guyyaadhaan dura dhufe namni jirtan harka baasana. Irra guddaan haara jechuudha. Warri har'uma dhuftan harka baasaa. الحمد لله، akkuma ida'amtanin Rabbi isin haa ida'u, imaana keessanillee Rabbi isin haa ida'u. Arraan tana gaa mata duree muhaadaraadha. Akkuma durarra dhageessanu, muhaadaraan tiyya mata dureen siidha akki jettu: شعيرة من شعائر الدين وطهارة من طهارة القلب ولباس المرأة المسلمة jetti. Mallattoo amantii irraa taate guddoo takka, xaharaa qalbiidha, ammas uffata dubartiidha jetti mata dureen siidha. Waa'ee hijaabaa jechu. Dura irratti mee osoonii fi waa'ee hijaabaa kana irraa haasaa hudhatti hin seenneen duratti, Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى yeroodha uumaa isaa dhiiraa fi dhalaadhaas uumu, isa gabbaruudhatti yeroodha ajaju, cibaadaa irra kaaye tana bakka sadiitti adda fuudheef. Waan naan gabbaraa ji'een tana bakka sadiitti adda baaseef. Takka dhiira qofa laalti ji'een, takka immoo dubartii qofa talaaltu godhe, takka immoo ta isaan lachuu walitti qaban godhe. Tan dhiiraa fi dubartii waliin laaltu, takka arkaana Islaamaa, takka arkaana imaanaa, tan akka ammaas arkaana ihsaanaa. Kanneen kuni dhiiraa fi dubartiidhaas waliin ilaallata. Kan ammoo akka dhiira qofa godhe, ka akka anfarroo ofirraa gabaabsi, areeda kan kee dheereeffadhu jechuufa, kofoo tee taatu, mudawwara kee taatu, marxoo tee taatu koomee gadi hin dabarsin jechuufaan عبادة تختص الرجال فقط، ibaadaa dhiira qofa irratti ooltu jan. Duuba ta dhalaan qobxiin qabduu jirammas, ta dhalaan qobxiin qabdu tan akkam jennaan, waa'ee akka akaama xaharaa dhiiga aadaadhaa kabaatiidha dhufu, akkasumatti immaas yeroo dhalanii, ammaas akkasuma kan hijaabaa kan irra dubbachuudhaa teenyu kana jechu dhalaa qofa ilaala, dubartii dhalaala. Duuba gaa ka dhiira qofa laalu sanis dubartiin barachuudha qabdi, ka dhalaa yookiin dubartii qofa laalu sanis dhiirti barachuudha qabdi. Maaliif dubartiin ka dhiira laalu seera dhiiraa kana barachuu qabdi jennaan, dhiira kana abbaaf eeggatti dura irratti, eegasii obboleessaaf eeggatti, abbaa manaatiif eeggatti, ilmoosiidhaatiif eeggatti. Isaan kanatti waan da'awaan dhiiraa dhala irratti dirqama taateef, akki kun akkana, akki kun akkana jettetti himuudhaaf barbaachisa. Dhiirtiinis ahakaama dubartii qofa laalchisu kana wanni barachuun barbaachisaa ta'eef, haadhaaf eeggata, obboleettiif eeggata, akkasumatti immas haadha warraatiif eeggata, akkasumatti immaas deebi'ee intala ta'uudhaaf eeggata. Waan isaan lachuu walirraa shaqaa'iqa tahaniif jecha, waan cinaa walii garii tahaniif jecha, isaan lachuutuu kana barachuun barbaachisee jechu. Saniif gaa wanni inni hammana dura dubbadheef maali? Nuti maaliifii fi muhaadaraa tana nu godhuun barbaachise? Osoo fi dubartiilleen dhageessu. Nuti hoo jechuun akka isinis bartaniif jechuu. Ayyuhal ahibbatu fillaahi ta'ala, yaa obboleeyyan islaamaa, فإن الإسلام التي رضيها الله تعالى لنا، إسلامنا ربي نجالته tani nutilleen isii jaalannee maan tana jala butamneetti firkifnee jirru kun, jaa'a bikulli kamaalin, waan haala guutoominaa hundaan dhufeeti, waan irrinaa hundaa'uu irraa nu baqachiisuudhaan dhufe, waan kheyriidhaa hunda fidee, waan hamtuudhaa hunda lakkisee. Nabiin alayhi salaatu wassalaami, ani bu'ithtu liutammima makaarima al-akhlaaq, haala gaggaarii kaan guutuuf jechaadhaan ergamee je. Dhiiroo, haalli gaggaariin gaggaarii sanirraa ka duraa kamennaan, haala sanirraa alhayaa'u, waaqaanfachuun. وفي الحديث الصحيح، حديث خيس، النبي عليه الصلاة والسلام مال جئ؟ الحياء من الإيمان جئ، والإيمان في الجنة. Waaqaanfachuun iimaana irraayi, ammoo iimaanni jannata nama geeysaa je. Waaqaanfachuutu iimaana si geeysa, iimaana jannata si geeysaa je. وفي أثر إلهي، كتاب دركيس ميوان جرو، ابن آدم، إنك ما استحييت مني أنسيت الناس عيوبك، وأنسيت بقاع الأرض ذنوبك، ومحوت من أم الكتاب زلاتك، وإلا ناقشتك الحساب يوم القيامة. جا رب سبحانه وتعالى. يا المنما، وأنك qaanfatteen namni eebii teen arku. Yoo ati anuma ka qaanfattu taate, je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, namni rakkoo danteetii fi qaanyuma danteesi jala deemee mucuca danteesi eegaan oolu, anaa sirraa cufaa je. Ammaas akkasumattiin dachii tana guutuu, dachii ati irratti looytes, dilii dantee sun irraa cufa je. Ammaas akkasumatti galmee maleekaan irra galmeessite irra dilii dantee irraa niin haqa. Yooniif hin haqaanfachuu dhabde immoo, guyyaa qiyaamaa gaafiin si jabaatti waan si mudatuu je. معشر المسلمين، obboleeyyan kiyya, waa'ee hijaabaati ka dubbachuudha jirru. Maaliif fi waa'ee hayaadhaa, qaanfiidhaa dubbannennaan, إن الحجاب هو الأساس الكبير لهذه الحياة. Waa qaanfachuu kanaaf bu'urri guddaa waa'ee hijaabaati. Saniif jecha muhaadaraan teenya tagalgala kanaa, inshaa Allah, mata dureen siidha wanni isiin laallattu waa'ee hijaabaatii jechu. Obboleettii tiyyata islaamaa, islaaminaan kabajaadha dhalaadha goote jen, sadarkaadha dhalaadha goote jen. وهذا الحجاب من تكريم الإسلام للنساء. Hijaabni kun dhalaa kabajuu irraa jen. Kana qofaa miti, inaawaa dibartii kabajuu keessa kuttee amantiin islaamaa akka namni aangoo qabu, namni mootummaa qabu boolisii wajji malee deemnetti, namni dibartiidhaa tokkos rahima isiitii ka isii eegu wajji malee kan deemne je'eeti, boolisa Rabbiin durumarraa nama isii eegu godheef jechuudha. وهذه من عناية الله سبحانه وتعالى بها. Itti yaaddaa'uu isaarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiidhatti. Ammaas akkasumatti ilma namaa kana jenna, waan wanni akkaan ilmi namaa addunyaa tanarra jaalatu maal jennaan, wahuma dhoorkame jenna. Mee nama tokkotti dhaqiiti, aboo wayiin sii majiini biri taa'e, awoo ofirraa dhiisee jiin cinqate wuli, awoo mataa mul'iftee wanni mancee dhoorsitu maal, oo Rabbii jiinuu himaqa si jala seena wulti. Namticha yoo cinquu deemte, wayiin sii himuu deema, akkiniin jeeti jiituma haa qalbiidhaan nan dhaggeeffattuumi sirraa use jiin, rakkoon ammasuma jechuu duuba. أحب الأشياء إلى الإنسان ما منع جن. Namni waan dhoorkamee irraa dhooyfame abadan numa jaalata jan, ni barbaade jan. Ammas saniif jecha akka amantii islaamaatitti isii tana hijaabbadhu, dhiirarraa dhooyfame jeen. Akka namni imalmanaa jaalatee isiin tun qaalooytee gatii akka amantii islaaminaadhaa keessatti arkattuuf jecha jechuu duuba. Saniif gaamee, obboleeyyan kiyya, waa'ee hijaabaa akkana moggaadhatti irraa yaa'uudha jirra. Za'aa gabaabduu xiqqoo qabnu tana keessatti keessa gesseenna, qaamaa qalbiidhaan akka as jiraattanii nu wajji hordoftan. Mee dura irratti hijaaba jechuun, jallaabiya jechuun hiikkaan isaa maali? Mee hiikkaa isaa waliin laallu. Hiikkaan hijaaba akka lugaadhaa itti, akka aslii afaan arabiitti, الحجاب الستور, satrii jechuma, dhooysuu jechuma. Ja'alnaa beeynaka wa beeyna alladhiina laa yu'minuuna hijaaban mastuuraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sii fi warran amanin jidduu hijaaba goonee jee Rabbiin. Hijaaba jechuun kan nama sattaru, kan nama dhooysu jechuudha. Kuni luga. Dhiiroo shari'aadhatti hoo hijaaba jechuun maal jechuu kaa irra haasa'uu deemu. Ihtijaabul mar'ati amman laysa bimahramin laha. Dhalaan hijaabbachu, dhooyfachuudha miidhagina isii, bareedina isii, nama hundaa mi nama rahiima isiin ta'in irraa dhooyfachuudha jechuudha. Nama isii fuudhuudhaaf halaal taherraa bareedina isii miidhagina isiidhaa dhooyfachuu jechuudha hiikkaan isaa. Haya, eega hiikkaan hijaaba akkana tahuu beeyne, caalmayni isaa amantii Islaamaa keessa maal fakkaata? Amma laal hijaaba akkana fuuneeti akkana gidaara sanirra keenyee achi daawwanne jechuudha. Namni tokko guunii fi waan takka si baay'e'uudhaa deemu, si gurguruudhaa deemu, fuudheeti meeshaa keessaa kan hin dhooysine fuudhee babbareedduu siidhaa fafannisa. Akkanaa miti? Mee waa'ee hijaabaa ol fuuneen nutiis akkasi kan hundi laallu if dura akkasi keenyee waa'ee hijaabaa kana laallame. Tokkoffaa, alhijaabu xaa'atun lillaahi wa xaa'atun lirasuulihi sallallahu alaihi wasallam. Bar hijaabni uffannaan dhala dubartiidha qaalii Rabbii fi Rasuul godhuudha. Takkittiin tun hin geessu, hin geessu takkittiin tan. Hijaaba uffachuu jechuun qaalii Rabbii jala butamu, qaalii Rasuulaa jala butamu alayhi salaatu wassalaami. Caalma isaa irraa tunuu ni geessi duuba. Rabbiin akkini jedhu: waqul lilmu'minaati, yaa nabii kiyya Muhammadoo, dhalaa Rabbii amante wanni naatti dhaamtu, yaghdudna min absaarihinna, dura irratti ija siidha akka gaqqabattu, wayaxfadna furuujahunna, qaama saala isaanii, qaama hormaataa akka badii irraa tiiyfatan, ammaas akkasumatti walaa yubdiina ziinatahunna, miidhagina isiidhaatii fi bareedina isiidha akka hin mul'ifne, illaa maa zahara minhaa, ta ifiin irraa mul'attu malee. Ta ifiin irraa mul'attu ulamaa'iin akki jedhin huccuma jallaabiyaa san malee jechuudha, qaama isii akka hin mul'ifne jechuudha. Ammaas walaa yadribna walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, huccuu siidhaa gubbaadhaa haafirra gad darbanii, walaa yubdiina ziinatahunna, if hin mul'isin bareedinasi, illaa libucuulatihinna, yoo abbaa manaa taate malee, takkaa'uu abbaa ka isii fuudhee yoo taate malee, abbaa jaarsa siidhaa jechu, takkaa'uu abbaa ilmaan siidhaa yoo nifi taate malee. Ammaas ilmaan siidhaatii fi ilmaan ammaas akkasumatti abbaa mana siidhaa yoo nifi taate malee, obboleeyyan siidhaatii fi ilmaan obboleeyyan siidhaa yoo nifi taate malee, ammaas akkasumatti ilmaan haboo taatuuf yoo nifi taate malee. Ow nisaa'ihinna jechuun ow nisaa'in muslimaat jedhanii ulamaan fassaran. Dhalaallee dhala akkasiidhaa ta muslimaa yoo nifi taate malee. Tun waan hedduu amantii jala hin deemneef bifa siidhaa tana fuutee dhiira kaa'ina tokkoofillee himuun ni malaa jedhaniiti ulamaa'iin islaamaa. Saniifuu dhalaan sunuu nisaa'ihinnaan sun dhalaa muslimaa jechuudha jedhanii warri akka Umar bin Khattaab faan dubbatanii jedhan duuba. Takkaa'uu gartee akkasumatti immaas warra heefoo jedhanii dhiiraan hin jirree dubartiidhaan hin jirre kafadhii hin qabne yoo nifi taate malee. Joollee daa'ima takkaa waa'uma dhalummaatu hin beekne malee. Yoo kana ta bira taate malee if hin mul'isinaa jee. If dhooysuu keessa akki gootan jee. Walaa yadribna biarjulihinna, warri akka aadaadhaatti waan akka kirkilleedhaa miila kaayyatus miila siidhaa lafaan dhodhooytanii shakamii kirkilleedhaa sun naman dhageessisinaa jee. Waan biraa bira kuti laal. Ta harka kaayyattus harka kanaan ee waan akkasii takka jechaa waan asirra babarreeffattee fi barruu harkarra goggodhattee fi ammaas hamartiidhaa fi waan harka godhatte hunda akkasitti sababa saniin namaas hin dhageessin niis hin garsiisin jee. Watuubuu ilallaahi, ta akkana daleeyde hundinuu gama Rabbii towbadhaadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. As keessatti ulamaa'iin islaamaa akkini jedhan: badiirraa dhoorkeeti zinaarraa dhoorkee karaatti nama geessuus irraa dhoorke jedhan. Wasiilaa karaatti nama geessu. Karaan itti nama geessu bareedina siidhaa if mul'isuudhaa fi miidhagina siidhaa if mul'isuu kana jechuu. Walhijaabu waajibun. Dhuguma hijaabni waajiba. Nabiin alayhi salaatu wassalaami dhalaan gaafa dirree iidaati bahan laal laal. Guyyaa iidaa dirree iidaati baha jennaan, ta jallaabiyaa hin qabne hoo jennaan, tanummaan qabdu waliif kannaadhaa walii aariyeessaa jeen. Laal, ajaja ta'uu dabarsee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Mee dhalaa muslima taate ta waa'ee jallaabiyaadhaatiin dhaadette dhaadannoo siidhaa dhageenyu. Warra jallaabiyaan kun, hijaabni kun muslima ni bareechaa warra beeke, dhaadannoo isaan dhaadataniin akki jette: "بعزيز إيماني أصون حجابي وأصون عرضي في حمى جلبابي. كذب الذين يتاجرون بقصتي، كذبوا وكانوا مثل زيف سرابي. تحريرهم أبصرت لا تحريرهم، خاب من قد سار خلف غرابي. لا أحيد عن الحجاب وطهره رغم الذئاب ورغم نبح الكلاب." Akki jette: iimaana koo jabaadhaaniin hijaaba koo tiifadha, iimaana koo jabaaniin naamusa koo eeggadhaa bar jetten. Mirga sii eeyna jedhanii waa'ee hijaabaa narraa lafa kaayanii, sareen duttutun waa kijibdeette. Duuba sareen duttutun mirgi kiyya akkasii waan haa eegamu waa kijibdeette. Duuba الحجاب عفة. Lammaffaa irratti eega dirqama ta'uu beekne, ammaas miidhagni hijaaba maal jennaan, hijaabni ciffaadha, nama tiise jechuudha. يا أيها النبي قل لأزواجك، yaa nabii kiyya beera keetitti himi، وبناتك dubra keetitti himi، ونساء المؤمنين dubartii mu'mintoota hundatti dubbadhu. Maal jettaan? يدنين عليهن من جلابيبهن. Rabbiin maqaa dhee uffata isaanii ka jallaabiyaa jedhamu kan akka firra gabbuusan. ذلك أدنى أن يعرفن. Dhalaa naamusaatitti akkasi beekamtanii jedhe. Dubartiin takka dubartii naamusa qabdu ta'uu beekamuudhaaf ذلك أدنى أن يعرفن. Laal, ciffaa keessaniin, naamusa keessaniin, sodaa rabbiitiin ka beekamtanii uffata suniin, uffata sun jabeeffadha. فلا يؤذين. Isa firraa lafa keeysanii ifumaaf azaa'if hin godhina. Dhuguma gaa meeshaan dubbanne jan, jallaabiyaan meeshaan dubbanne. Intala niqaaba jallaabiyaa siidhaa zik godhattee deemtu takka ka itti taphachuu fadhulleen kara firraa eega jechuudha. Firraa eega. Ifumaafuu innummaan kun meeshaa takka jechuu. Duuba sirraa dhoorka. Akkuma dubartiin ifiifis faasiqa taate, dhiira jallaa maali areeda qabdu tan akkasumatti imaamaa qabdu, akkuma isiinutti asin deemnetti tasilaa nama biraatii hojii taphattu jechuudha. Akkasumatti dubartiin dhalaa jallaabiyaa qabdu firraa itti jechuudha. الحجاب يا إخواني طهارة. Hijaaba jechuun xahaaraadha barammas. فإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Hogguu waa gaafattan dubartii sitira girdoo duuba waa gaafadha, akkas turre isinii xaharaadha jedhan. فلذا saniifuu maal jennaarre? Hijaabni mataa isaatiifuu xaharaadha. Gariin salafaa akkini jen: إذا خرجت المرأة بلا حجاب، intalti feete ta hijaaba lafa keeysee deemte، فقد تلطخت بنجاسة، najifamte jen. Duuba لا يطهرها إلا نار جهنم. Najisa siidhaa sun maaltu irraa dhiqa jennaan, ibidda jahannamii coraa siidhaa sun hogguun ifi gube irraa dhiqa jen. Duuba ولذا ulamaan maal jen? التبرج رجس لا يطهره إلا جهنم. Dhalaaniif mul'isuun najisummaadha, jahannamii isii xaharaa jen. Duuba الحجاب ستر. Hijaaba jechuun ber sattaramuudha. Rasuulli صلى الله عليه وسلم maal jedhe? إن الله تعالى حيي ستير يحب الحياء والستر. Rabbiin ifiifis ni qaanfata, ammaas namallee ni sattara, namarraa ka sattaratu jaalata, ammaas ka waa qaanfatu jaalata je nabiin عليه الصلاة والسلام. الحجاب تقوى. Hijaabni sodaa rabbiitin maas. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير je nabi Rabbiin سبحانه وتعالى. Yaa ilmaan Aadam, bar nuti uffata isinii buufnee jirra kan cowraa keessan, hamaa keessan isiniif dhoysu kan, ammaas miidhaginaa isinii buufnee jirra. Ammoo uffata sodaa rabbiitiitu irra caala je. Uffanni sodaa rabbii maal jennaan, uffata rabbiin akka uffadhu jeen namaan uffatan iyyan. Duuba ulamaayin akkanaas ni jaama janii duub hiikan. الحجاب إيمان. Gama biraatiin hijaabni iimaana. Bergaa hijaaba laaloodha jirra. Laal, hijaabni dirqama jenne, ciffaadhe jenne, nama tiise jenne. Xaharaadha jenne. Amma amma nama dhoysaa satriidha jenne. Alhijaabu taqwa. Gama biraatiin hijaabni ammaas sodaa Rabbiitii bar. Akkuma amma dubbannetti. Alhijaabu iimaan. Iimaan ammaas hijaabni. Walammaa dakhala niswatun min banii tamiimin gaaf tokko dibartiin warra shanyii banii tamiim alaa ummil mu'miniina Aa'ishata radiyallaahu anhaa Aa'ishaa irra akkuma ol seenanitti bithiyaabin raqraaq huccuu haphii huccuu faashinaa tanaan akkanatti Aa'ishaa irra ol seenanii bar. Qaalat hogguma kana latteen, In kuntunna mu'uminaatin faleysa haadhaa bilibaasil mu'uminaat, wa in kuntunna ghayra mu'uminaatin istamticna biha. Yoo mu'umina taatan tun huccuu dhalaa mu'uminaatii miti, dubartii mu'uminaa kanan uffattu taakka jetteen. Yoo mu'umina hin ta'in ammoo itti qanani'aadhaa jetteeni jedhe. Illaanuu iimaana hijaaba uffachuun iimaanaa kanaan nu kanna jechuudha. Alhijaabu hayaa. Akkuma duraan dubbannetti hijaabni hayaadha ammaas waa qaanfachu. Qaala sallallahu alaihi wasallam. Mee dhaggeeffadhu hadiisa sahih keessan nabiin akkana jedhe. Inna likulli diinin khuluqaa wa khuluqul islaami alhayaa. Amantiin hundinuu amala gaarii qabdi. Amantiin hundinuu haala gaariidha qabdi. Haalli gaariin amantii islaaminaa keessaa maali jennaan ka tokkoffaadhaa waa qaanfachuudha jedhe. Duuba dhiiroo hijaabni waa qaanfachuudha. Dhuguma wallaahi mee dibartii islaamaa nam lamaan isin hima. Seenaa keessa kan waan silaa dahabaan waan zahabaan silaa barreeffamuu qabu warra hojiidhaan galmeessee addunyaa tanarra deeme. Takka isii fayyaadhaati nama du'a nama meeytaa biratti qabrii biratti qabroota keessatti huccuu lafa kaayyachuu qaanfatte. Laal laal isiin nama fayyaadhaati nama qabrii keessa jiru qaanfattee irraa hijaabbatte takka. Ta lammaffaadhaa immoo isiidhaa duutuudhaati ka ifiifuu ruuhee hin qabne nama jirurraa qaanfatte hijaaba godhatte ammaas. Isaanuma lamaan kana dhaggeeffadhaa mee. Irraan deebi'a laal. Waa'ee waa qaanfachuu keessatti seenaa gaarii namni galmeesse zabana nabii irratti alayhi salaatu wassalaami nama lama. Takka nama jirurraayi ka ifi addunyaarra jirtu nama qabrii keessa jirurraa hijaaba godhatte qaanfatte. Hoggu tana dhageesse maalayyaa tan nama jirurraan qaanfanne wali gallaalta gaa. Tuun duuba tana bira kutteeti ka ifiif duutee jirtu nama jirurraa qaanfatte. Mee akkamitti dhiiroo? Kunoo akka ammas ni dhaggeeffanna. قالت عائشة بنت أبي بكر الصديق الصديقة بنت الصديق زوجة الصادق المصدوق عائشة ربي دقومسته تأبان سيدا ربي دقومسه أبو بكر الصديق جامع أما akkasuma haadha warra abbaa dhugoomfamaa dhugo dubbataadha haadha mana ahalii rasuulaa kataate jechu sallallahu alaihi wasallam akki jette. كنت أدخل البيت الذي دفن فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي mana goojjoo tiyya san jette gaafa nabiin keessatti awwaalamee fi gaafa abbaan kiyya keessatti awwaalame nin seena mana san waadi'atan sawbii huccuu tiyya ofirraa lafa kaayatuma kan mana mataan na banaallee olumaan seenaya. Falammaa dufina Umaru radiyallaahu anhumaa ma'ahumaa Umar hogguunii fi isaan biratti awwaalame duuba maa dakhaltu illaa mashduudatan alaa thiyaabi takkaa huccuu tiyya jabeeffadhe hijaaba kiyya guuttadhe akka nama magaala gad bahuu deemuutin malee mana kiyya sun takkaa ol hin seenne jette duuba. Hayaa'an min Umar radiyallaahu anhumaa. Umarii fi isii irraayis Rabbi haa jaalatu. Umarumaan qaanfadha yaa ka qabrii keessa jiru san. Tafakkari yaa ukhti al-muslima yaa obboleettii tiyya ta muslimaa bakka tana gallaale. Atis yaa obboleessa kiyya ka muslimaa bakka tana gallaale. Obboleettiif eeggatta dubartii haadha manaatiif eeggatta. Ammaas akkasuma intalaaf eeggatta. Haadhaaf eeggatta. Akkasitti itti himi jechuudha. Wahaadii wallaahi ajiib. Dhuguma. Wa min hayaa'il meeytati min alhayy. Meeyta tanarra ajaa'iba ammaas. Meeytaan nama du'e irraa sattarachuudha dhaggeeffadhu ammaas. Gaaf tokko jen Faaximaa binti Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam Faaximaan Rasuulaatii fi akkasumatti ammaas Asmaa'aa binti Abii Bakri osoo ni fi tattaa'u jiranii osuma akkana haasa'u jiranii. Yaa Asmaa'a jette jan Faaximaan. Yaa Asmaa'a, wahumaan na yaachisa. Yaa wanni kanatti na huqqisette. Wanni nyaataa dhugaatii na busheeyse. Wahuma takka yaaduudha jirette. Alla yaa Faaximaa jetteen, qabriidha yaadu jirta? Laa. Guyyaa miizaanaa sun yaadu jirta? Laa. Moo guyyaa dildila siraaxirra dabran sun yaadu jirta? Laa. Miti uma itti duuba. Duuba maaluma yaadu jirta naa himi jennaan, wanni na yaachisuudha jirutti. Sireerra na kaayanii guyyaadhaan an du'e. Laal silattuu kan na dhiqu dibartiidha. Janaazaan irra salaatuuf dila dhiiraa san dura meeytaa tiyya na geeysanii. Meerka. Dila dhiiraa sun dura na geeysanii, dura na lafa kaayanii, hogguna irra salaatan sun gaa dhiirti tun siree tanarra na laalanii, huccuun adiillee narra jiraattu, bakka tanaa harka, bakka tanaa mudhiidha, bakka tanaa jilba, akkasi sireerra na harkan. Dur sireen akka amma kun olaal huccuu waan amma xarabeessana dura taa'u kana, namni asirra taa'u huccummaan takka yookiin lamarra jirtu, asiin mataa, asiin morma, asiin ceeku, asiin bakka kanaatiin beekamu. Namuu huccuu keessaan akkasin na eeguu soniin na yaachisaa, mee akkamiin tahaa jettee jeemee gallaala. Hogguu sani siree bareedduu sii tolchuu jetteen jee. Eennaan hojjanii ifumaan masbaara fudhatanii, jirri qottoo fudhatanii walit dhawanii, siree asiinis ol kaatuudha. Tachiin ol kaatuu roga afraniin idduu tan akkasi ciisimee jetteeni, gubbaarra ammaas huccuu biraa takka akkasii amsoolaa tokko uwwiftee, mee kayinaa akkasi ciisa na kaayitii laali, as keessa waan jiru ni beekanii, akkasin laali jetteen duuba. Haa jetteeti duuba Asmaan tun ciiftee, Faaximaan akkasin laaltee maal jettee jee, kalimatan kalimaa laal jecha silaa arraan tana qalamaan barreeffamuudhaami zahabaan barreeffamuudha qaba. Silaa xaliyaa irratti mi dhiiga namaatiin barreeffamuudha qaba jaan barreessite. Maal jette? Satarakillaahu kamaa satartanii jette je. Satarakillaahu kamaa satartanii, yaa Asmaa, akkuma ati na sattartee ija dila ajnabiyyaa san akka isaan nan agarre, laal kafana gubbaadhaan akkanan goone san, akkuma na sattarte Rabbummaan si haa sattaru, jazaa Rabbi si haa galchuu jette jee duuba. Dhugumatti gaa dhalaan Islaamaa, dhalaan dhugaan Rabbitti amante, hijaaba siidhaa kan yeroo jirtuu bira kutteeti kan yeroo addunyaa irraa deemteetiif akkasii yaaddi jechuu duuba. Mee gaa kuni hammanumaan irraa bira kunna, eessa dabarramma? Eega bareedina caalmaya yookiin sadarkaa hijaabaa barre, faallaa hijaabaa fokkina isaa waa xiqqoo laallammaas. Maal isan jennaan, attabarruj, dhalaan if mul'isu, hijaaba ofirraa kaa'uunoo rakkoon isin qabdu amantii Islaamaa keessan maali? Bakka lama laalle. Laal, dura caalmayni hijaabaa maal fakkaatan ilaalle, deebineeti rakkoon hijaaba lakkisuudhaan dhuftu hoo maal fakkaatti tana laal. Awwalan laal isiinis tokkoffaan macsiyatullaahi wa rasuulihi sallallahu alaihi wasallam, qaaluma Rabbii Rasuuluu khilaafudha. Takkittiin tunuun geessu tanas ni geessi kaa tunuu sila. Huccuu san akka Rabbiin uffadhaa je'een sanitti uffachuu dhabuun isa duraati. Akka uffachuunuu durarra qaalii Rabbii Rasuul godhuu taatetti, isiinis durarratti huccuu ofirraa lafa kaa'uun qaalii Rabbii Rasuul diduudha. Rakkoon isiidha jechuudha. Uffata uffachuu dhabuun qaalii Rabbii Rasuul diduudha. Waman yacsi Allaaha wa rasuulahu, namni qaalii Rabbii Rasuul dide, fa inna lahu naara jahannam je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, ibidda jahannamii isaaf jira je, waliyaadu billaahi. Attabarruju kabiira, huccuu uffata dhalaan dubartiin firraa lafa kaa'uun dilii xixiqqoodhaami, dilii kabaa'ira gurguddoodha. Ta'u lamaan Islaamaa namni isii qabu ragaallee ittiin qeebalamu jaansan irraa dilii gurguddoo. Kunoo Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaami intalti takka itti dhufteeti, yaa ergamaa Rabbii, Islaaminaa irrattiin ballama si godhaa jetteeni je. Hogguu kana baayiciini aya ballama na godhi, maal irratti? Alaa allaa tushrikii. Mee dhaggeeffadhu, boku waanuma Rabbiin itti qindeesse, nabiin itti qindeesse alayhi salaatu wassalaam, akka Rabbi shirkiin goone, akka waananne, akka zinaan daleyne, akka ilmoo tanteen ajjeefne, akka ammaas ilmoo bakka biraatii fuutee tabbaa mana kanaati jettee kijiba namarran keenye. Walaa tanuuhii, nama du'e irratti akkan iyyine. Walaa tatabarrajii tabarruja aljaahiliyyati al'uulaa, akka jaahiliyyaa sunitti immaa succuukka ofirraa lafan keenye. Tanarra ballama naa godhi jeen. Shirkiidha qindeessee waliin ballama irraa fuudhe jechuu. Duuba nabiin alayhi salaatu wassalaami kabiiraadha. Attabarruju, ammaas tabarrujni yulzimu la'na, abaarsaan deema. Huccuu ofirraa lafa kaa'uun abaarsa. Uffata siidhaa dubartiin dhiisuun abaarsa. Waan bareedina yookiin miidhagina aadaa takkaa miti. Miidhaginumaa fi yuunifoormiidhaaf tana qofaafi miti. Abaarsaan deema. Maal nabiin alayhi salaatu wassalaam? Sayakuunu fi aakhiri ummati, aakhiru zamaan dhufuudhaaf ta'a. Nisaa'un, dhalaa takka arkuu teessan, dubartii takka jee nabiin alayhi salaatu wassalaami. Bara 400,000 dura akkana je. Kaasiyaatiin maqaaf huccuun irruma jirti. Caariyaatiin ammoo haqiiqa yoo laalte, akka amantiitiin yoo laalte, qullaadha jedhamti. Alaa ru'uusihinna, mataa isii irratti ka asnimatil bukti, waan akka dalluu gaalaa tan ol dhooytee deemti. Alcinuuhunna, bakka gartanitti abaarsaan darbadhaa jedha. Laa akkasii laal laal, bakka agartanitti darbadhaa. Yoo isin abaaruu baattanis, fa'innahunna malcuunaatun laa budda abadan, isin abaaramtuma jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Isin abaaruu baattanillee abaaramtuma jee dubartiin akkasii. Attabarruju min sifaati ahli nnaar, uffata dubartiin firraa lafa kaa'uun ammaas bifa dhalaa warra ibiddaati. Mallattoo dhalaa warra ibiddaa ta'uudhaaf uffatuma lafa kaa'uu dhalaalta jechuudha. Maaliif nabiidhaa jee alayhi salaatu wassalaami? Nama lama awwaa zabana kiyya keessa rabbiin nan garsiifne warra ibiddaarraa jeeti. Lamaan san tokko himee kan dubbate maka nuti yaanu wanisaa'un kaasiyaa, dhalaa maqaaf uffatte jedhamtu. Tan ammoo haqiiqa yoo laalte qullaadha. Tan haqarraa meeyxee nama meeysitu. Mataa siidhaa tan akka reefu dubbanne san gootu. Laa yadkhulunna aljanna, dhalaan akkasii jannatan seentuu jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Osoo inni seentu jedhuu inni seena guuni feette, ati faallaa rasuulaatti deemte jechuudha. Attabarruju nifaaq. Ammaas dubartiin uffata siidhaa fi ofirraa lafa keessee qaama fi if mul'isuun munaafiqummaadha. Anaan waa ja'a. Qaala sallallahu alayhi wasallam, jaalalleen keenya maal jedhe? Washarru nisaa'ikum almutabarrijaat wahunna almunaafiqaat. Hamtuun dhalaa teessanii, dhalaa teessanirraa dhalaa badduudha tajaamtu, dhalaa uffata hijaaban uffanne. Wahunna almunaafiqaatu, dhalaan sun munaafiqa akkasii hubadhaa jedhe. Attabarruju sunnatu ibiliisiyyaa. If mul'isuun, dhalaan hooraa fi if mul'isuun, bareedina isii, miidhagina isii if mul'isuun kaayoo ibiliis immas. Imaamni siidha namni itti hidhatan ka isaan jala deemuudha jiran ibiliis. Mee dhaggeeffadhu, quraanuma keessatti akka jiru kunu. Yaa banii aadama, yaa ilmaan aadam, laa yaftinannakum shayxaanu, shayxaanni isin hin jallisin, kamaa akhraja abawaykum, akka haadha abbaa keessan duraan baasee jirutti, min aljannati, jannatarra, yanzicu anhumaa libaasahumaa, uffata isaanii irraa baasee jelaatu chirraas eegale jechuudha. Uffata irraas baasuun isinirraa miti. Gaafa Haawwaa fi Aadam dileeyse san ka huccuun irraa buute, kaayyoon isaa wanni deemuuf ooruma mul'isuu sun gaafasumaa wanni deemuuf duuba. Ni fadha ooraa namaa eeguu jechuun namichi. Liyuriyahumaa soo'aatahumaa, akka hamtu hammeenya isaanii, ooraa isaanii garsiisuuf irraa buuse. Akkas hin ta'inaadhaan hunje. Attabarruju sunnatu yahuudiyya. Ibiliis qofa seeta ammas dhalaan qullaa deemuun, if mul'isuun, bare hijaaba ofirraa lakkiftee kaayyoo yahudaadhaati ammas. Qaala sallallahu alaihi wasallam, kaayyoo yahudaa irrattis nabiin akki jee. Yahudaan bani israa'eli beeyta, bani israa'eluma tanaami. Fattaqu duniyaa wattaqu nisaa'a, fa inna fitnata bani israa'il kaanat fi nisaa. Yahudaan bani israa'el wanni dura jallatteen dhalaadha, dibartiidha, ofirraa eegaa jee. Sababni siidhaatis akkuma qullaa ammatti yaa'u jirtu kana yaateetti dabarse jallifte jechuudha duuba. Walaqad ahsana alqaa'il, mee garii warraa waa'ee hijaabaa baree dhalaa qullaa deemtu chilaalee maal jee walalootti baasee? Lihaddi rukbatayni tishmariina birabbika ayya nahrin tacbiriina, ka'anna thawba zalla fi sabaaxi yaziidu taqallusan hiinan faxiina. Intal jeeni jee, huccuu ol martee ol martee, dhiiroo, laga kam utaaluu deemta jeen? Bishaan kam, bishaanummaan ati dabruudhaaf bahuudhaaf kaa huccuu ol martee if keessa ol dhabamsiifte kun bishaan kam deemuudhaa deemta jeen? Ber akka waan huccuun siidhaa jalaa jala kanaa ibiddi ol nyaachuu jiruutti yeroo yeroodhaan ol irratti. Dhiiroo eeysaaf deemtii jee duuba. Fayaa uktil muslima, obboleettii toota muslima. Hallaa tadabbarti qawla rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Mee jecha rasuulaa kana takkaa gallaalte maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam? Nahil adhaa an xariiqil muslimiin. Laal, waan nama dhibu, waan rakkoodha jechu, waan azaa nama godhu karaa muslimaa irraa oofaadha jee. Ammaas hadiisa keessatti al iimaanu bid'atu wa sab'uuna shu'ba, damee 70 fi wayi, fa'aalaaha qawlu laa ilaaha illallah, gararreen isaa laa ilaaha illallaadha, wa adnaaha ammoo jaleen siidhaa imaatatul adhaa ani xariiq, waan nama dhibe, waan nama rakke karaa irraa deemsisuudha je. Mee siin gaafadha, azaa lamaan irraa tamtu irra hamtuudha? Qoree miila nama dirtuu fi milluu tantee ta qalbii nama dirtu tamtu irra hamtuudha jee duuba. Milluun tantee tan nama fitintee, laal laal, qalbii tantee qalbii namaa garagalchitu sanii fi azaa sanii fi dhagaa miilatti gufatanii fi qoree nama dirtu kamtu irra hamtu? Ii wa rabbil ka'ba, rabbii kaabaadhaatiin kakadhe, yoonii fi kan dhugumaan ija iimaanaatiin akka iimaanaatiin ka laallu taate, rakkoo qaamarra nama geessurra rakkoo qalbiirra geessumarra hamtuudha duuba. Eega nabiin kan kee alayhi salaatu wassalaami waan nama dhibe karaarraa fuudhi jee, atuu nama dhibdee jirtaa, karaarraa si fuudhuudha jechuudha. Beeki, akkasi quba qabaadhu. أيتها الغالية، بادري إلى ربك وتوبي إليه إنه كان توابا. Obboleettii tiyya, waan dabrerraa gama rabbii keetii toobbadhu. Wuliidhaaf ammoo gama waan rabbiin siin jee irra jabaadhu. Mee وفي الختام, dhumarratti as deebina. Eega laal, amma waa meeqa barree akkami dhiyaate? Amma waa meeqa barre seetan? Hiikkaa hijaabaa ni barre. Eega hiikkaa hijaabaa barre booda caalmaya hijaabni maal ja'amaa ni barre. Achii booda rakkoon hijaaba dhiisuudhaan maalii ni barre. Sadee isaan ta xumuraa jechuu. Hijaabnummaan rabbiin dubbate sun maal fakkaata dhiiroo? Laal laal, jabaan kanaa beekimma. Yahudaan kaafirtoonni ammaan dura humnaan amantii dhabamsiisuu dadhabnaan toftaadhaan, igraa'an, malaan, yaadaan jechuun nama sossobuudhaan, waan diin hin ta'in diin fakkeessuudhaan tanaan milkaawanii jiran duuba. Aduwwiin hijaabaa hijaaba dhoorkuu dadhabnaan bifa isaa jijjiirtee hijaabni kanaa jettee tanaan milkooyte jechuu duuba. Memmaa wanni laallu ما هي الشروط الواجبة في هذا الحجاب؟ Ulaagaan dirqama taate hijaaba dhalaan hijaaba uffattu tan hijaabni sun qabaachuu qabu waa meeqaa jedhiiti ulamaa'in islaamaa akka sheeyni guddaan beekamaan imaamul albaanii faan, akkasumatti immaas ulamaan lakkaa'u isan qabne, tatabbu'aan adillaa jala yaa'anii ulaagaa saddeet qabaachuudha qabdii jedhanii lafa kaayan duuba. Yoo waa saddeettan sanirraa takka irratte, ma'anaa hijaabaan jedhamtu tabarrujuma rabbiin arrabse kana keessa galti jedhanii. Tokkoffaa, ستر جميع بدن المرأة, uffannaan isiin affattu qaama siidhaa hunda kasattaru ta'uudha qaba. Akkana jechuun kan akka gartee dhiiraan koomeerraa ol fageeffadhu jeeritti isiin koomeerraa ka ol fageessite kan hin ta'in. إلى نصف الساق kaayetti bargarin walakkaa maali, walakkaa mogolee siidhaa kan hin ta'in jechuu, qaama siidhaa hunda ka wal ga'u ta'uudha tokkoffaan. Gaafa nabiin alayhi salaatu wassalaami hadiisa keessa jee, rabbiin ija rahmataatiin hin laalu nama boonaaf huccuu isaa lafarra hirkise, kofoo isaa lafarra hirkisennaan, yaa rasuula rabbii, duuba nuti hoo janiin dubartiin alayhi salaatu wassalaami, nuti hoo duuba jallaabiyaa keenya lafan hirkifnu jennaan, isin taakkuu takka lafarra hirkisaa jeen. Maal jeniin duuba? Allani waa dandeenyaan jenneen ber, taakkuu takka yoo nifi nurraa lafa bu'e miilaan nu mul'ataa jeniin. Mee dhaggeeffadhu laan, warra imaanni guute, taakkuu takka yoo nifi nu cinaa ka lafa buute nu mul'ataa, hogguu nifi miila bakka akkanaa tarkaanfannu faa afaanti teenya nu mul'atte jennaan, haa akkas taatu, dhundhuma tokko lafarra buufadhaa jeen jee. Harki mee laal. Saniif jecha duuba ka qaama hunda wal ga'uu ta'uudha takka. Lammaffaa, ألا يكون الحجاب في نفسه زينة. Uffanni sun ifumaafuu kan nama as butu hin ta'in. Uffata laal kan katabbii qabu kan gosa gosaa babbareedaa yoo dhibisiin kutte firraa ha aboo jettee dhaabbattee firraa ammaas jala kuttu. Sun hin ta'in jechuudha duuba. Niin hijaabbadhaa misanii haareetti waan nama naas yaamu kaayyadha jechuudha ta'a guusii hiikkaan isaa. Saniif jecha lammaffaan ifumaafuu kan miidhayni isaa nama yaamu hin ta'in, kan nama harkisu hin ta'in jechuudha. Sadaffa an yakuuna safiiqan sakiinan laa yashiffu jedhe. Huccummaan uffatu tunuu eegalaal dura qaama hunda ka wal ge'u ta'uu jenne ammaas akkasumatti ka bareedaan bareedinni isaa nama yaamu hin ta'in eegee jenne booda ifumaafuu furdaa ta'uu qaba ammaas. Waanuma akka shiitaa tan yoo hulaa irra dhaabbatte qaamni siidhaa mul'atu tana fuutee kaa qaamni wal gahuudha jenii bar qaamni wal gahuudha jenii bar jetteetuma yoo nifi fuutee if cinaa gallakkiftee shiituma kanarra deemte ta'u jechuu haphiidha. Wanni kun furdaadha ta'uu qabaa jechuu. As deebitee akkuma shari'aan jette fudhachuu qabdi malee karaa kaanitti irraa achi hiikkachuu hin qabdu jechuudha. Qaallichaatu beektaa bakka tana dhaabbatee imaama osoo inni dhaafa imaama boodaan dhaabbattee akkana salaatu jiru imaamtichi allaa wuduu hin qabuu if yaadannaan gaduma dabree isa ol dabarse jedhe. Ammoo kan inni ol dabarse kun gowwaa namaati jenna. Hadiisa keessa Nabiin alayhi salaatu wassalaam liyalini minkum ulul ahlaami wan nuha. Warri aqlii qabuu fi warri ballaqe aanatti aanuu wanni je'eef janii bar. Aqliin qabu jechuu duuba katti aane sanatti ol dabarsinaan cal je'ee ejjee beeyta. Ummanni dadhabanii dadhaban kun gaa tolfachuudhaaf kute qaallichi wallee istanjaas hin qabu keessumaas fincaan tokkos ni qabate kute imaamtichi. Eggunni ejjee ejjee ummanni dadhabe subhaanallah jennaan laa subhaanallah jee jee harka akkas godhe. Subhaanallah laa subhaanallah jee jee lakkii boo rabbiin hin qulqullooyne jechuun jira beekenni. Amma hoggu dadhaban fuudhanii isa firraa gad darbanii guni fi salaatanii boo maaf akkas nu goote jedhanii maal jee jee annaa eegi jeen see malee duuba salaachisinaan jeen see jee jee. Akkasi gaa isiinis eega furda bal'aadha eega jee kaa qaama ol ga'uudha jee masarrinis numa taayettee masara akkam godhanne jechuudha jechuudha wanni inni fefenneef. Gaafa kaan sheeytichi beeytee intalaan mataa kana laal rabbiin akkana laal dhalaa rifeensa mul'ifte jeetuma guyyuu osoo itti himu guyyaa kaan wallee isii fincaanirra jirtu chiin itti as baanaan huccuu mataa irraan qabdu tanuma jalaa sun fuutee firra keessa jee duuba. Mataadhatti himee jiraa mire hedduu mataa kana diliin guddoon jetteetuma jalaa firraa baaftee mataarra kaayyattee akkasi qullaa deemtee jee. Saniif gaa akka akkas hin taane Ulaagaan isaa ta sadaffaadha jechuu laal. Huccuun qaama haa wal geessu jennu sun furdoo ta'uudha duuba. Sadiimi ta afraffaadha an yakuuna fadfaadan waasi'an ghayra dayyiq. Qaamaas wal gagge'a. Nis furda. Guuttate amma kana. Ammaas efimaafuu ka bareedinni isaa nama yaamuun. Yoo nifi sanummaanuu kaas qabu ta'e furdaa ta'eeti laakiin itti maxxana. Yoo akkas ta'e hennaan hin ta'u sunis akkas ta'uu dhabu. Ka isii qabu ta'uu dhabu. Ka isii irraa achi buqqa'u ta'uu qaba jechuu duuba. Meeqa amma? Afuri jechuu. Ulaagaan shanaffaadha. Allaa yakuuna mubakkaran muxiiban sanumaa'u haxiratti godhuu dhabuudha. Waan urgeessu xiibatti gootee ba'uu ni dhabu. Maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam ayyumaa imra'atin ista'axxarat summa marrat alaa qawmin liyajiduu riihahaa fahiya zaaniya. Kaza qaala sallallahu alayhi wasallam. Laal ayyumaa imra'atin jee sheekii shariif feete haa taatu jee bar. Laal nabaan akka dhalaan hin jenne akka gurreef neetu jechuudha. Dibartii feete ta abbaa manaatiis qabdu an suniif hin deema haa illeettu jechuudha. Dibartuma feete haa taatu jee laal. Tan waan urgeeffannaa gootee nama bira dabarte jee. Haa namni sun urgaa tiyya dhaga'uun qalbii keessa jiraatte fahiya zaaniyatuun intalti sun baalageedha jaamti jee. Afaan guuttateen nabiin alayhi salaatu wassalaami arraba kana jeen jechuudha. Maaliif yoo hojiidhaan illee dalaguu baatte zinaa san waan karaatti nama geessu karaa buutee jirti jechuudha duuba isiin. Torbaffaan allaa yashbaha malaabis alkaafiraat uffata dubartii kuffaaraa fakkaachuu dhabuudha jechuudha torbaffaadha ammas. Yoonii fi waan kaafirtoonni uffachuudhaa beekamaniin yoonii fi san tahee. Hamma namni arke kaafiruma sehee hoggu bira arke alla akkasiin see bere amma je'u takka yoo nufi taate, huccuu isaaniin kopxeeyfamte, ziyyii isaanii, bifa isaanii yoo taate, hijaaban ja'amu jee sunis. 7, Saddeetaffaan, allaa taqsida bihi shuhra, nama keessaa beekamuun kan feene jechuudha. Yoonii fi uffata saniin nama keessaa beekamuu ka hamiltu taate, Nabiin alayhi salaatu wassalaami namuma fadhe, dhiira ta'uu dibartii ta'uu, uffata tokko ka namaan addaa akka nama keessaa beekamuuniif nama uffate duniyaa irratti, albasahu Allaahu, Rabbiin guyyaa qiyaamaa huccuu xiqqeenyaa isa uwwiseeti, summa ulhiba alhaba alayhi naar, ibidda itti qabsiisa je guyyaa qiyaamaadhaa. Duuba Nabiidhaa je alayhi salaatu wassalaam. إذا تدبرت يا أختي المسلمة هذه الشروط السابقة، ulaagaa dabarte tan hogguuni fi naa wajji gallaalte, keessa deebitee waan dubbatame kan hogguuni fi gallaalte, تبين لك كثيرا، irra hedduun har'a dhalaa hijaaba uffanneettu akka maqaadhaan hijaaba malee ma'anaadhaan hijaaban tahin, akka macsiyaa maqaa jijjiiranii laallal, macsiyaa maqaa jijjiiranii xaacaadha je'anii yaamuudha jiran, akka ammaas tabarruja hijaaba yaamuudha jiran, if mul'isuu sattarachuudhatti yaamuudha jiran quba qabaat tanaan hubachuu qabdaa jechuu. Xilaanni Islaamaa kara hedduudhaan si seena. Karaan inni si seenuun irraa lolaayyoon si dadhabee sobaanii si fakkeessuudhaanii, bakka tanaan illee fakkiidha jaamti isinif fakkeessee jira. Warri waan akkanaa kana hijaaba jettanii yaataniin akka arrarraa toobattanii huccuu teessan tan shari'aan dubbatu tanarra deebitanii murattanii jechuudha. Duuba ثم الوصية، dhaamsi xumuraa. Duuba hedduu wanni dubartiin teenya mokkoramteeni gaafa dura lafaa ol kaatee da'awaadha jaamtu kana hedduu uffatanii fardeessiti, lakkachi deemtuun keessaa bu'aa deema. Saniif istiqaamaa qabaadhu jechuu, ziqii qabaadhu jechuu. Sheeyxaanni jan ulamaan Islaamaa aggu dubbatan, sit dhufee si laala jan, sit dhufee sit deebi'ee si laala jan, sit deebi'ee si laala jan. Yooni fi ati waan qabatte hagalmaan geessu ziqii taate garas irraa murata jan. Duuba akkasumaan muratu gaa garatti haanuma rifatu malee. Ahmad binu Hanbal jan رحمه الله تعالى gaafa fayyaa dhabe isa bira ta'aniiti shaadaa qabsiisuudha jiranii maal jaa jan? "لا بعد، لا بعد، لا بعد" jaa jan. "Ammalleen geenye, ammalleen geenye, ammalleen geenye" jaa jan. Yeroo kana duuba akka waan beeyfatuu ta'e gizee sun ifin quban qabu hogguun if akka waan beeyfatuu ta'e, "Yaa sheekha, reefu si bira teenyaani dhageenya ammalleen geenye, ammalleen geenye jettaati, maali wanni san?" jennaan, "Wallaahi, sheyxaana Rabbiin Quraana keessa dubbatu san, kan Nabiin عليه الصلاة والسلام hadiisan nu himu san, bifa isaatiin ka isin bira taa'ee quba isaa akkasiif ciniine, 'يا ابن حنبل لقد فتني', yaa Ahmad, osumaanan takkaasin jallisin, osumaanan sitti hin fayyadamin na biraa kuttee miti,' jee isaa imimmaan gayyaa sun arke" jee. Duuba hogguusiin jeenis, "Ammallee hamma lubbuun na duraa baatutti lakki, qabsoon teenya numa jirti, ammallee si duraan kunne, qabsoon teenya itti fufti hamma ruuyan na keessaa baatutti" hin jeen jee. Duuba akkasii osumaanan arkuu wal guurratanii kanan dandeeysanii koottaa jedhanii na biraa kutan je'eeti Imaamu Ahmad shahadaa qabatee du'ee jan duuba رحمه الله تعالى dha. Saniif gaabboleeyyan kiyya, istiqaamaan ziqiyaa waan takkarra qabaachuun bu'aan isin qabdu kanaa jechuu. Saniif gaa inshaa Allah warra waan dhagahetti fayyadamu Rabbi nu haa godhu, warra tan baree fi ta dhageettis dalagu Rabbi nu haa godhu. Dubartii teenyaas uffannaa isaanii Rabbi haa bareechuufi, eber isaanuma kanattuu bareechee miidhaysee ka jaalatan Rabbi haa godhu. Nutillee warra shari'aa qabatee addunyaa akhiraatti milkaa'e Rabbi nu haa godhu. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.